Ana nyaatu lammii koo hiyyummaaf rakkoo baqa biyya kan keerraa baate irbaata rasaasaa fi laaqana fanjii taate. Ana nyaatu lammii koo bakkatti si nyaatte fira siif birmatu dhaba keef alagaan si galaafatte. Wayyoo yaa rabbii kiyya mee akkam taanu laata keessi keenya gubate nuuf laadhu ka furmaata. Baruma baraan boone ijji keenya nun qooru diinaan marfamnee teenya nutti busheesse jiru. Boo'ee mimmaan akkata sabni kiyya hin qabu rakkoo isaa kan itti himatu. Dhiigas boonye mimmaanii rakkoo keenya addunyaan nuun hubatu. Anaani yaa lammii koo anaani saba kiyya biyya kan keerraa baatee irbaata fanjii taate utuu qabduu biyya. Kan haftani lubbuudhaan rabbi sinaatifatu kan darbe jaaladheetii miti biyyarraa bayuun koo ni fooyyessa jedhee bari yaadee jiruu koo kiyya qofaa miti kan harmeef abbaa koo maaliif hidhameree mee maali badiin koo maaliif hidhameree mee maali badiin koo. Lubbuu koo maatamaa nyaate baqattummaan nu nyaatee nu fixxe maal jedhe sitti maa yeroo nu miidhamu namuu qabu dhimmaa yeroo an qabaadhu kumatu na waamaa hanga muummichaatiin maqaan koo yaamama hanga muummichaatiin maqaan koo yaamama. Har'a jiruun qabnu duune bar jirutti har'a jiruun qabnu duune bar jirutti yeroo madu illee hin jiru awwaalti kiisii zubaalatiin lammiin koo maramti harmeen koo dhageenyan kanuma maal jetti harmeen koo dhageenyan kanuma maal jetti. Karaa kana deemuuf waa meeqa dabarsee beela qabbaneessuuf hadhaa galliqimsee firaashan barbaadu dhagarra gachiisee hireen koo naa gootee as na dhaqqabsiise carraa akka kanaa lammiin koo dabarse carraa akka kanaa lammiin koo dabarse. Carraan ta'uu didee hiriyyaa koo barnarraa hambise awwaaluu dadhabee ka'ee deeme dhiisee waan himu wallaalee maatirraa cal'isee aniin irraa hafes carraan hiriyyaa kunooti nageesse ammaa gala jettee nan eegin yaadeesse ammaa gala jettee nan eegin yaadeesse. Nam dur na waamu hundi cal'iseeti. Namni dur na waamu hundi cal'iseeti har'a kan ciqamu haadhaaf abbaa kooti nuti cal'isin yaa Allah yaa mooti kan namaa ni gaya qaata iyyinaati ati nuu birmadhu abbaa rahmataati ati nuu birmadhu abbaa rahmataati ati nuuf birmadhu abbaa rahmataati yaa rabbi. Ana nyaatu lammii koo hiyyummaaf rakkoo baqa biyya kan keerraa baate irbaata rasaasaa fi laaqana fanjii taate. Ana nyaatu lammii koo bakkatti si nyaatte fira siif birmatu dhaba keef alagaan si galaafatte.
Wayyoo yaa rabbii kiyya mee akkam taanu laata keessi keenya gubatee nuuf laadhu ka furmaata baruma baraan boone ijji keenya nun qooru diinaan marfamnee teenya nutti busheesse jiru. Boo'ee mimmaan akkata sabni kiyya hin qabu rakkoosaa kan itti himatu dhiigas boonye mimmaanii rakkoo keenya addunyaan nuun hubatu. Anaani yaa lammii koo anaani saba kiyya biyya kan keerraa baatee irbaata fanjii taate utuu qabduu biyya kan haftani lubbuudhaan rabbi sinaatifatu kan darbe. Ana nyaatu lammii koo hiyyummaaf rakkoo baqa biyya kan keerraa baatee irbaata rasaasaa fi laaqana fanjii taate. Ana nyaatu lammii koo bakkatti si nyaatte fira siif birmatu dhaba keef alagaan si galaafatte. Wayyoo yaa rabbii kiyya mee akkam taanu laata keessi keenya gubatee nuuf laadhu ka furmaata baruma baraan boone ijji keenya nun qooru diinaan marfamnee teenya nutti busheesse jiru. Boo'ee mimmaan akkata sabni kiyya hin qabu rakkoosaa kan itti himatu dhiigas boonye mimmaanii rakkoo keenya addunyaan nuun hubatu. Anaani yaa lammii koo anaani saba kiyya biyya kan keerraa baatee irbaata fanjii taate utuu qabduu biyya kan haftani lubbuudhaan rabbi sinaatifatu kan darbe. Ana nyaatu lammii koo hiyyummaaf rakkoo baqa biyya kan keerraa baatee irbaata rasaasaa fi laaqana fanjii taate. Ana nyaatu lammii koo bakkatti si nyaatte fira siif birmatu dhaba keef alagaan si galaafatte. Wayyoo yaa rabbii kiyya mee akkam taanu laata keessi keenya gubatee nuuf laadhu ka furmaata baruma baraan boone ijji keenya nun qooru diinaan marfamnee teenya nutti busheesse jiru. Boo'ee mimmaan akkata sabni kiyya hin qabu rakkoosaa kan itti himatu dhiigas boonye mimmaanii rakkoo keenya addunyaan nuun hubatu. Anaani yaa lammii koo anaani saba kiyya biyya kan keerraa baatee irbaata fanjii taate utuu qabduu biyya kan haftani lubbuudhaan rabbi sinaatifatu kan darbe.